Mafcuula muramaa ta'e baylan Rabbiin murama kanatti nafu jecha. Marhaban. Maqaamaan fassarama, maqaalaan hin fassaramu siyyaan. Maqaalaanis ima fassarama, maqaamaanis ima fassarama jechuuf maal jenna malee. Marhaban. Inna haadhihi suuraan tun tazkiratun jechuun gorsituudha, yaadachiiftuudha. Faman shaa'a namni godhachuu fedhe ilaa Rabbii gara Rabbii isaatti godhachuu ka fedhe sabiilan karaa godhachuu ka fedhe ni godhata suuraa tana karaa jannatatti isa geessu xariiqa muusilan karaa jannatatti isa geessu san godhata jechuudha namni godhachuu fedhe faman shaa'a an yattakhidha ittakhadha faman shaa'a an yattakhidha ittakhadha ni godhata ilaa Rabbii gara Rabbii isaatti sabiilan muusilan ilaa Rabbihi sabiilan muusilan ilaa Rabbihi karaa isa geessu karaa Rabbii isaatti san godhata isii tana itti dalaguudhaan. Egaa yaa ayyuhal muzzammil dalaynaan maaltu nutti hafe? Kana jala jammaruu keenya. Amma gaa aakhirri suuraa tanaa awwala suuraan nassakhe jedhanii. Aakhirri suuraa tanaa awwala qumi leyla amrii wujuuba jedhanii. Al-amru lil wujuubi inda al-itlaaqi wa tajarrudi anil qariina. Akkasiimi amriin wujuuba irra qajeelcha. Qum jenne waajibummaani lafaa fuune hundii rasuula jiru fuune. Nurraanii hiike aakhira kanatti rasuulli immoo akkasumatti irratti hafee waajibummaan akkasii irra jira. Inna rabbaka rabbiin kee bakka nassaktu himuuf deema. Inna rabbaka rabbiin kee ya'lamu ni beeka annaka taquumu adna ati waa xiqqoo dhaabbattaa ni beeka. Waa xiqqoo dhaabbattaa ni beeka jechuun guutuu halkan hin dhaabbattu. Waa xiqqoon sun eenyu jennaan miniin bayaaniyyaadhaa jedha. Sulusaan halkanii dhaabbattaa ni beeka. Min sulusay leyli sulusaan halkanii sa'a 8 dhaabbattaa ni beeka. Wanisfahu sa'a 6 dhaabbattaa ni beeka. Wasulusahu takkaa sulusa waa wattii maanaa ooyii kunoo asitti itti dhufne haa. Sulusni jechuun sulusni tokko halkan kana bakka sadiitti gubaafne afur afuriini bakka sadiitti ta'a. Waan bakka takkaatiin sulusa jedha. Sa'a afurii gaa sa'a 4. Afuriin bakka sadii 12 fide. Yoo nisfi jenne jaha jaha keenyati. Nisfi dhaabbatta takka. Wa sulusahu sulusa halkanii dhaabbatta. Sulusni sa'a 4. Jechuun halkanirraa sa'a sa'uma 4 dhaabbata waa xiqquma dhaabbata waa xiqqoon sun sulusaana sa'a 8 dhaabbattaa ni beekaa jechuun gaa saddeetuma irraa jammarteetii barache 8 irraa eegaltee feetu sa'a 8 dhaabbatta sa'a 6 dhaabbatta sulusa dhaabbatta jechuun sa'a 4. Kan ni beeka jedhe. Wa xaa'ifatun min alladhiina aamanuu ma'aka. Sunis si wajji dhaabbataa gariin min alladhiina ma'aka warra si wajji jiru irraa ta'ellee si wajji dhaabbataa jammaanni gariin si wajji dhaabbataa ni beeka Rabbiin. Wallaahu yuqaddiru al-layla wan-nahaar. Lakkooysa halkanii guyyaa Rabbiitu likkeeyyee harkaa qaba. Likkeeyyee Rabbii harkaa qaba. Wallaahu yuqaddiru ni lakkeeyya halkanii fi guyyaa likkeeyyee isaatu harkaa qaba. Sa'aatillee hin qaban gaafa sanii beekte. Isaan likkeeyyee harkaa qaba. Alima Rabbiin beekeeti allan tuhsuu isin dabbaxuu tiysuu hin dandeeysanii halkan kana beekeeti. Fataaba alaykum isinii laaffise. Faqra'uu maa tayassara minal Qur'aan hankuma dandeessan salaata salaatul leyl nisfi salaannaa taate sa'a 8 jettu kana salaannaa hankuma dandeessan faqra'u tanaani nassakee qumil leyla awwalaa san kana kuno faqra'uu maa tayassara minhu isinii laaffise. Isinii karaa deebi'e jechuun gaa duraan halkan dhaabbadhaa jee waajibummaan dhaabbadhaa jee nu laaffise kunoo. Beekeeti isin lakkooytanii dandeeysanii sa'awwan halkanii kana jechuu beekeeti fataaba alaykum isinii laaffise sahhala lakum faqra'u maa ta'e hanquma dandeeysan salaataa من القرآن فقرأوا ما تيسر من القرآن jechuun hanquma dandeeysan salaata قراءة jechuun quraana salaatu leeyli keessatti hanquma dandeeysan salaata isin salaata irraa kinaaya faqra'uu jechuun salluu hanquma dandeeysan salaata علم ربين beekeeti أن سيكون منكم مرضى ka fayyaan qabnes isinirraa argamuuf ta'aa beekeeti isin laaffise. وآخرون يضربون في الأرض ka biraatis safara biyya keessa deemuu jira beekeeti يبتغون barbaaduuf haala barbaaddatanii من فضل الله tola rabbii irra kanaa jiraa beekee وآخرون يقاتلون في سبيل الله amma saba biraa jira ka jihaadaaf ka jihaada godhu karaa rabbii keeysatti kanaa jiraa beekeeti سهل لكم isiniif laaffisee فاقرأوا ما تيسر منه hanquma dandeeysan salaata jaaba salaata hanquma dandeeysan salaata kadachii keessa yaa musaafira jiraa beekee ammas ka jihaada godhaaniitu jiraa beekee isinii laaffisee سهل لكم فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة صلاة فردي خنا قدابا بأركانها وشروطها وآدابها وآتوا الزكاة زكاة خنبنا لمستحقيها وراك قدتو بطيب نفس جلال لبوت وأقرضوا الله قرضا حسنا ربي في لكيسا لكي غاري تجهاداتنا لكي جارا تجهاداتنا تإبتر باندي بتويسيبا خنا جهادا خنا قلا مجاهدودا وأقرضوا الله ربي في لكيسا قرضا حسنا. خنا وجو بلا شك في السين لم afaan beekuuni rabbiin makhluuqa isaa dubbata liqiin tun waan galaa jechuu akka beekuun Ardaan tun hadiyaadha. Isaaniif sadaqachuudha moo jaluma ba'u? Kennaas kenniteeti mataanis baata. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة jihaada dhiiftanii infaaqa dhiiftanii halaakatti hin geessinaa. قرضا حسنا liqii gaarii وما تقدموا waan dabarfattan لأنفسكم lubbuu keeysaniif if dura dabarsitan من خير khayriirra تجدوه ni gartan sawaaba isaa عند الله rabbii biratti هو خيرا caalaa ta'uu gartan وأعظم أجرا damoosa guddaa ta'uu gartan وما تقدموا لأنفسكم waan lubbuu keeysaniif if dura dabarsitan لا ما تؤخروا miti waan if booda aansitanii miti tani booda aansanii dibicha qallaa fi jantun waan if booda aansan tanan dubbanne rabbiin tun bidaadha. وما تؤخروا jenne la وما تقدموا if dura dabarse if dura dabarsuu wallaalanii bar sangaa sannaa qalaa oguu dandu'e jegurree guddaa san ja'a bar laal wallaalaa jechisiise silaa if dura dabarsuu qabu jiruudhaan masjiidaan jaaree madarasaan jaaree karaa khayriitti kenne gandin dhiisu gaafattoo kabaluutu akkasitti qaltanii kana jaanii kan awwaalee honfiin ciisa yoo honfiin ciisaa jaan yoo qaluu baatan waan walirraa qalanii nyaatanii ni bar honfiin ciisa jaa wahum qallee if dura dabarsu odoo jirtuu fittuu dabarsite خلاص ربي biratti dhufta jaaba تجدوه عند الله هو خيرا caalaa haala ta'een itti dhufta تجدوه ni garta rabbi biratti هو isa san خيرا caalaa وأعظم أجرا damoosa guddaa واستغفروا الله araarama rabbii keeysan kadhadhaa إن الله ربي غفور كثير المغفرة واسع الرحمة rahmanni isaa bal'aa araaramni isaa guddaadha kan araaramuu irra guddaa guyyaa sangaa يغفر الذنوب جميعا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. وان شركي قدي إفما قد قيان سنقيا إفماتي شركي مونديس بدو ربي موقف بدون فتح كان ديمون أمتنا. علم بخيتي إسن إذا خنا أركاما بخي إسن إلافس خفيان قبل إسن إذا أركاما جتو بخي أما اللي خسفر أدتشي خيس ديمو جرا بخي أما اللي خجهاد قدو جرا بخيتي إسن إلافس فقرأوا ما تيسر منه هم مدن ديسن سجدا جابر.